baay'een keenya gaafa ramni kennaa nuuf kennitu gaafa ishee waan xiqqoos ta'e guddaa nuuf kennitu baay'ee nu gammachiisa. Ani mataan koo gaafa ramni kennaa xiqqoo naaf kennitu baay'ee mata ka gammada. Dhugaa dubbachuuf damoosa koo ji'aan fudhu jaala kennaa jarri naa kennantu na gammachiisa. Mee waa'ee kanarraa isinii haasa'uu barbaada. Wanti kun ramadaanii keessa bitamee yeroo soomanaa jechuudha. Soomni argamee amma ji'a wal na fakkaata. Mucayyoo tokkotu jira. Mucayyoo yuutuubii natu banee fi ture. Mucayyoo sana liinkii ishee fidee as jala kaa'u jira. Yoo dandeessan deemaa maatii ta'aafis jechuu barbaada. Mucayyoon sun naannoo ani jiraadhu kana jiraatti. An duraan isheen beeku ture. Baay'een keessanillee biddeen eessaa fiddeen nyaataa akkamitti hojjette maal jettanii mucayyoo sanatu hojjeta jechuudha. Amma reefu iyyeenya wal barre isheen garuu naannoo kana turteetti ani garuu ishee hin beeku. Iyyeenyu akka carraa ta'e wal barre jechuudha. Mucayyoo sana yuutuubii ishee agarteettu jee yaada. Liinkii ishee mallas jala isinii deemtanii wal barachuu dandeessu. Seenaa ajaa'ibaa qabdi. Maal isinitti fakkaate arabootuma kana keessa durboota jaartii kanaatu jechuudha. Afur ta'anii makkaa deemaniiru yeroo soomanaa jechuudha. Makkaa deemanii dhufanii isheen tokko akka ufteen kennaa nuuf kennite naafillee kennite waanuma akka kanaa jechuudha. Waan akkana baay'een keessa hin beektu. Araboonni gaafa makkaa deeman waan akkana bituu jaalatu bitaniif maaliif makkaati baay'ee rakkasaadha waan kuni. Naannoo makkaa yeroo deemta waan kun namoonni makkaa deemtaniittan ni beektu. Ani mataan koo yeroo duraa takka deeme si'a lama deemanii makkaa waan kun birii lama fa'aa birii tokko fa'aa achitti baay'ee rakkasa naannoo sana baay'een keessan hin beektu kana isinitti himuuf osoo hin taane. Innaa ani waan namni naaf kenne daddafeetti fayyadamuun jaalladhu wayyaas yoo ta'e waan takka uffannaa soote maaliif baay'een keessan namoota ani bira jiru kana hin beektanii keessaafuu akka isaan waa hedduu waa isaanii viidiyoo hojjechaa ture maa achiin baatu maa achiin deemtu namoonni ajaa turte beekti. Kanaaf ani baay'ee matakka badaa isaanitti of hin amanu. Innaa mucayyoo kanaaf kennani jechuudha. Naafillee afur kennite isheefillee arfansaa kennite jechuudha. Waan sin sodaachisuuf osoo hin taane waan kana keessaa waan nuti baafne isinitti himuu fi karaa amma gartanii wanti kuni duraan itti ashagamee jira. Kan ammarraa cabse kuni itti ashagamee jira. Osoo gara ashagaa sana otoo ani cabsee ilaaliin dura mucayyoon sun baay'ee takka hin boossi harka koo na nyaata jettee mucayyoon sun waan baay'ee waanuma kana hi'achuu jaalatti harka isheetti hi'atte jechuudha. Isheen takkuma hi'atte namitti tuyyuu itti danda'uma arfansa namitti itti yeesuma argu kushinaa keessatti akka boroo iida jennee akka galgalaa ufta isheenii galgaluma sana kennaan kuni keetti jettee harka isheetti hiide amma akkuma gartaa waan kana caccabsuu jira natu caccabse hunda isaayyuu hi'atte harka isheetti hiide arfansa harka isheetti hiide mana ofii galte mucaan halkan iyyite harka koo na nyaata jetti harka lamaan kana fuutee akkana hurgufti jechuudha. Innaa ani yeroo irraa yaasee gaafa wanta kana agartanii ka xiqqoo lafa kaasana gaafa cabsee ilaalu waan xiqqishuu wayitu keessa taa'a. Andhuma isaa keessa isheen xiqqoo irraa cabse kun itti gadi ashagamtee jirti. Waan xiqqoo akka barreeffama taatee teessetti jechuudha. Barreeffama xiqqoo taatee barreeffamni isaas hin beekamu keessa jira jechuudha. Innaa mucayyoo sana baay'ee matakka jaalatan isaanii. Jechuun akkaataa kamiin akka isaan akka namitti akkatti isheen fidda iddoo naafis isheefis galee jiru ammarraatti ani yeroo sun caccabsee jechuudha. Caccabsee keessaa yaasee tokko keessa jira malee lamaan isaa keessa hin jiru. Mucayyoon sun boosee mana kiimii geessanii akka boruullee manni akiimii hin jiru halkan sana fuudhanii deeman halkan isaa naannoo torba ishee jammare guyyaa gaafa iidaallee akkanuma rakkachaa oolte mucayyoo sana hin beektu ni jira liinkii ishee fidee jala isinii wal barattanii. Waan ishee mudate isheeniyuu afaan isheerraa odeeffachuu dandeessi kan irraa hafe jechuudha. Yookaas immoo asumarratti fidee isinii haasofsiisa jechuudha. Waa'ee kennaatti isinii fiduu kiyyadha. Baay'een keenya gaafa isaan kennanuu kennan hiikanii hin ilaallu waan keessa jiru hin ilaallu jechuudha. Dhugaa dubbachuuf ani wanta harkatti godhatan kana keessaafuu qalabatti ishee harkarraa kana illee shakkaan dur. Maaliif waa argee beeku jira waan ta'eef namarratti yoo irra keessisa akka bukulluu wayii qabaat isa shakka malee kanaannaa kana gongumaan shakkine jechuudha. Garuu gaafa baqaqsine yookaas immoo cabsine ilaallu waan xiqqishuu wayii keessatti agarre jechuudha. Mucayyoon sun haga amma iid argi darbee ramadaa argi uumatee naannoo ji'aaf wayii fixee jira. Haga ammaa mucayyoon sun harka ishee waa takka banuu hin dandeessu jechuudha. Dhugaa dubbachuu fi fakkeenyaaf haayilaandiif bishaan yoo aramnaa baneetti dandeesse hin bantu maaliif baay'ee takka ishee kuba erguma kanarraa qabame jechuudha. Innaa namitti gaaffee namitti dhuftee lafuma kaayee ture reefu ishee gaaffee gaduma kana torba hin finne
waan kana hedduun jeen isheetti waan kana hidhadhumee maal akka ta'e ilaallaa sirratti jennaan ni dhunaan jette laa namaa fi elbisnaa jettina lee fi seher jedhanii fi xonqolaan hin qabamu maaliif hin hattuu jedheeni na akkamittiin akkas naan jette osoo ta'e lamaan keessanitti xonqola malee ishee bichaaf xonqolee fi daa'ii naan jetteena ayini annee jedheen dhugumatti immoo ayini annee haga har'aatti shaanxaa keessa ture guyyaa har'aa baasee hankollee jechuudha. Guyyaa har'aa baasee hin gata jedhee inni dhanneenii mucayyoon sun takkuma itti hidhee shumaatu hidhee fi ani gaafa sana akka boruu dhiida waan ta'eef hojiirra jira isheen garuu mana ishees miti waan ta'eef yeroo tuftu jechuun hojiin na gargaarti garuu akka mana ofiin ta'u mitiire natu hojjetaa isheen immoo hirkatti abbatti beemaroo namitti itti hiite na ati akkamittiin si ukkubuu didee akkamittiin isheetiin ukkube jetteena ani guyyaa sana inni haga har'aattiyyuu ka ida darbee miti kan waggaa lamaan darbee jira hankoo dhugaa dubbachuuf arabittiin tokkuma akka adeemti rasalee naaf iddee ufte inni dhanneeni maal siin jechuu barbaade beektanii mucayyoo kanatu mudate harki ishee amma afaan isheerraa hin dhageessu yookaan yuutuub isheerratti haa hojjettu yuutuubii hin qabdi anumatu baneeraaf jechuudha yookaan immoo asirratti iyyuu waan takka ishee mudate siniif nu danda'a maal siin jechuu barbaade gaafa arabni waa sinii bittu fattashaa ilaala. Ana fakkeenyaaf kana keessa waa gala jedhee gonkuma yaadee hin beeku maaliif waan kun waanuma naannaa kana keessa gala jedhee yaadee hin beeku ani mataan koo mucayyoon hin kijibdi jedhee harka isheerraa baasee harka koo hidhee harka koo yeroo sana hadoodee gaafa sana jechuudha halkanuma sana hadoodee akka nama miili nama hadoodee beektanii akkas ta'ee ofirraa baasee achi kaa'e jechuudha. Walumaa galatti maasiniin jechuu barbaade gaafa arabni kun kennaa keetti kun maalii gadi siin jettu okay dhugumatti kennaa namaa kennanii eeyyeen namaa kennanii namatti tola nama gammachiisa hundi keenya namni kennaa jibbuun jiru garuu kennaa sana arabni walqixxee miti fakkeenyaaf araba badduu jira araba gaarii namaa yaaddu jira waan ta'eef waan isaan siifniif kennan kana adda baasaa ilaala anama wanta qalabatii miti ka naannoo ka harkatti godhamu kana kan amma agartanii kan amma caccabsaa jiru kana wanta ka keessa taa'ee shakkeen beeku garuu xiqqoo tokkoon arge ka cabdee gar tokkotti teessu xiqqoo tokko argee banee jechuudha malee namni kana keessa waa naanna'ee taa'a je'ellee hin shakku maaliif baay'ee tokko qalloodha waan ta'eef homtii keessatti hin shakkamu jechuudha gaafa arabni waa isinii kennitu kennaa haa ta'u waan barbaade haa ta'u ofi amantanii yookaas immoo na jaalatti jettanii zim jettanii tuma hin hidhatina fattashaa yookaas immoo sirriitti qulqulleessaa ilaala kallattii banamu qaba hundisaayyuu ka wanti kun baname wanti hin banamne jira jedhee hin yaadu na hordoftoota fi kabajamtoota kiyya akkasin irraa hubattanii of eeggattan homaa shakkii takka hin qabu araba hunda badduu jechuu kiyya sun taane nama tokko isiniin jechuu kooti badduus taate waan badduus ta'uu baatte ilaalaa hidhaan aamsa kiyya ani dhugaa dubbachuu fi waan ma isaa yaadan nama ajaa'ibaa garuu rabbi nama haa eegu maalumaaf yeroo isaa waa isinii bitan of ilaalladhaa.